gooftaa isiniif haa baay'atu. Karaa abdii dhugaatiin dubbii waaqayyoo qabannee isinii dhiyaanneerra. Dubbii waaqayyoo kan nama bira akka ga'u sheerii akka gootan namoonni akka dhagan akka gootan jaalala gooftaatiin si yaadachiisuun barbaada. Har'a dubbii irratti dubbannu macaafa qulqulluu keessaa macaafa Roomee boqonnaa 5 lakkoofsa 8-11 dubbiseen gara dubbii dubbadhuutti deebi'a. Gooftaan isin haa eebbisu. Kanaaf dubbii waaqayyoo waa'ee kanaa maal akka dubbatu akka jireenya keenya keessatti waaqayyo waan baay'ee nu barsiisu abdiin qaba. Haleluuyaa. Akkas jedha. Waaqayyo garuu otuma nu cubbamtoota taanee jirru Kiristoos nu du'uu isaatiin hammam akka nu jaalate agarsiisa. Kanaafis amma nuyi dhiiga isaa dhangala'een qajeeltota erga taane hammam caalatti isumaan immoo dheekkamsa waaqayyoo jalaa ooluuf jirra. Nuyi ammallee diinota utuma taanee jirru du'a ilma isaatiin waaqayyoo araaramne amma immoo nuyi warri isatti araaramne jireenya isaatiin hammam caalatti ooluuf jirra. Kana duwwaa immoo miti. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos amma araara qabnuuf waaqayyotti gammaduu keenya hin himna malee. Ulfinni waaqayyoof haa ta'u. Haleluuyaa. Dubbii waaqayyoo saba waaqayyoo jireenya namaa jijjiira, jireenya namaa jajjabeessaa, jireenya namaa karaarra buusaa. Kanaaf kara dubbii waaqayyootiin dubbii waaqaa kanaan gorsa waaqaa kanaan akka jajjabaannu akka waaqayyotti gammannu waaqayyoon jireenya keenya keessatti maal akka raawwate akka yaadannu dubbii waaqaa kun jireenya keenya farda ergaa maalii akka qabu dubbii maalii akka qabu gorsa maalii akka qabu yaada maalii akka qabu isinitti dubbachuun barbaada. Wanni keessa jiru baay'ee ta'uu danda'a. Bu'aacee baay'ee keessa bahuu dandeenya ta'a. Wanni yaadnu baay'ee wanni nu dhiphisu waan baay'een jiraachuu mala. Garuu dubbii waaqayyoo jireenya keenya irratti gorsi waaqayyoo jireenya keenya irratti ifti waaqayyoo jireenya keenya irratti karaa waaqayyoo jireenya keenya irratti gaarummaan jaalalli waaqayyoo jireenya keenya irratti karaa dubbii isaatiin dhufa waan ta'eef dubbii waaqaa kanaan akka gammaddan akka dubbii waaqatiin dukkana addunyaa kanaa dukkana diinaa dubbii waaqayyoo gorsa waaqayyoo gaarummaa isaatiin akka argitan dubbii waaqaa kanaan walitti dubbannaa gooftaan isin haa eebbisu. Akkuma asirraa argine dubbii amma dubbisirraa argine maal akka turree fi amma maal akka taane nutti hima dubbii waaqaa kuni. Maal akka taane kanaan dura amma immoo maal keessa akka jiru namoota akkamii identiitii maalii akka qabaachaa turre amma immoo identiitii yookaan maalummaa maalii akka qabaannu nutti hima. Waa lama wal bira qabee dubbata. Dubbii isaa tokko tokkotti dubbachuuf hin deema. Waaqayyoon hunda keenya nu gargaara. Kanaaf mata dureen dubbii kanaa abdiin keenya Kiristoos kan jedhu. Abdiin keenya Kiristoos. Abdii biraan qabnu nuyi. Lafa kanarratti abdii biraan qabnu. Namni abdii keenya miti. Qabeenya abdii keenyaa miti. Saksasiin keenya abdii keenyaa miti. Barrillee abdii keenyaa miti. Abdiin keenya nuyi Kiristoos. Haleluuyaa. Kanaaf abdiin keenya Kiristoos akka ta'e wal yaadachiisu walitti dubbachuun baay'ee barbaachisaadha. Egaa dubbii waaqaa kana keessatti ibaaloo ta'u gochuun dubbii waaqaa keessatti ulaaluun baay'ee barbaachisaadha saba waaqayyo. Eessan jira? Waaqayyo maallatti dubbachaa jira? Maalla gorsaa jira? Maalla barsiisaa jira jedhanii ibaaloo ta'u gochuun of xiinxaluun of laaluun ofitti dubbachuun of yaadachuun baay'ee barbaachisaadha dubbii waaqaatiin. Nama arguu caalaa waan bira arguu caalaa of arguun of xiinxaluun dubbii waaqaa keessatti of ibaaloo gochuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf dubbii waaqaa kana keessatti hundi keenya akka of laallu abdii guddaan qaba. Hafuurri qulqulluun immoo nu gargaara. Hafuurri qulqulluun jireenya keenya karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gorsa jiru hunduma nu yaadachiisa. Ulfinni isaaf haa ta'u. Egaa waaqayyoon akkuma asirraa argaa turre otoo diina waaqayyoo taanee jirru otoo waaqayyoo wajjin garaagarummaa guddaa qabnu waaqayyo irraa fagaannee jirru dhiiga isaa galdaquudhaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jaalala isaa akkamitti akka nutti mul'ise waaqayyoon akka garaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jaalala mul'ise dubbii kanarraa argina. Macaafa Qorontoos 2 boqonnaa 5 lakkoofsa 18 waaqayyo karaa Kiristoosiin ofitti nu araarseedha. Diinota nama turre ofitti nu araarse. Inni mataan isaa waaqa ta'uu isaati. Amma ofitti araarsee jechuun Kiristoos mataan isaa waaqa waan ta'eef karuma Kiristoosiin araara arganne araarri kunis isuma wajjin nu araaramne. Waaqa abbaa, waaqa ilmaa, waaqa hafuura qulqulluu, waaqa tokkoon araaramne jechuudha. Kanas namootatti daddabarsinaa jedha. Namootatti himna, namootatti lallabna. Ulfinni waaqayyoof haa ta'u. Macaafa Roomee boqonnaa 3 lakkoofsa 24
furii arganne waaqayyo irraa furii arganne tolaan arganne qajeeltota taane ulfinni isaaf haa ta'u waan akkasii dubbata. Kanaaf waaqayyoon jireenya keenya keessatti waan baay'ee hojjechuu isaa jireenya keenya karaarra buusuu isaa asirraa argina. Lakkoofsa 8 kuni waaqayyo garuu utuma nu cubbamtoota taanee jirru Kiristoos nu du'uu isaatiin hammam akka nu jaalate agarsiisa. Egaa laala waa lamatu jira asirra. Gara tokko negatiiviti jira yookaan immoo wanna rakkoo qabu tokkotu jira. Haga maalitti waaqayyo garuu utuma cubbamtoota taanee jirru kan jedhu kuni nuyi du'oota turre, cubbamtoota turre, dukkana keessa turre, waaqayyo irraa fagaannee turre, diina waaqaa turre, waa'ee waaqaa hin beeknu, jalloota turre jechuusaati. Taansee maal jedhaa? Kiristoos nu du'uu isaatiin hammam akka nu jaalate immoo agarsiisa. Kiristoos nu du'e namoota diina turre, namoota dukkana keessa turre, namoota faallaa waaqaa turre, namoota waaqarraa fagaannee turre, namoota abaarsa jala turre, namoota du'a bara baraa keessa turre. Waaqayyoon jaalala isaa nutti mul'ise karaa du'a Kiristoosiin jechaa jira saba waaqayyo. Waa'een du'a cubbuutiin du'uu kun dubbii baay'eedha. Yeroo baay'ee namoonni waa'ee du'a cubbuu kana hubachuudha baay'ee rakkanna. Waaqayyoon nu gargaara. Maaliif waa'ee cubbuu yeroo haasa'amu namni maalan hojjedhee maal keessan jira? Ani koo nama gaariidha, ani nama qulqulluudha, ani nama fayyaalessa, abaluun nama fayyaalessa, abaluun nama dabaa miti, abaluun waan namaa fuune, abaluun daban dubbanne jenne yaadna. Dhuguma ta'uu danda'a wanni kun. Walumaa gala gaafa laallu ilmoo namaa keessa maaltu jira? Keessa ilmoo namaa, onnee namaa, sammuu namaa, lubbuu namaa keessa kan jiru daba, du'a, dukkana, jallina, waan hundumtuu onnee namaa keessa jira. Kun eessaa dhufe gaafa jennu sanyii addaamirraa gaafa dhalan. Du'a ilmoo namaa karaa addaamin dhufe onnee namaa keessa jira. Haga gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akkuma ammas irraa dubbise waaqayyo jireenya keenya gara du'a gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin jaalala isaa nutti mul'isetti kana jala jirra jechuudha. Namoonni irrallee waa'ee kanaa jaalala gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kana arguu hin dandeenye du'a isaatiin fayyuu keenya hin argine karaa kana arguu keenya akka hubannu waamicha guddaa isinii gochuun barbaada. Warra gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hin beekne maaliif waaqayyo garuu utuma cubbamtoota taatanii jirtanuu Kiristoos isinii du'uu isaatiin hammam akka isin jaalate agarsiisa saba waaqayyo. Kanaaf warri gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hin beekne cubbamaa ta'uu keessan akka hubattan, dukkana keessa jiraachuu keessan akka hubattan, jalloo ta'uu keessa akka hubattan, daba keessa, du'a bara baraa keessa akka jirtan, whatever nama akkamii ta'uu dandeessu. Nama gaarii ofiin jechuu dandeessu. Nama hanne, nama hin ajjine, nama dogoggoraa adda addaa keessa hin jirre ta'uu dandeessu. Dubbii guddaan isaa miti. Inni dhuguma cubbuudha. Garuu cubbuu guddaan isa addaamirraa dhufe, isa jallina guddaa, isa nama ajjeesu, isa jireenya bara baraa, du'a bara baraa keessa nama galchu. Karaa du'a gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin jaalala jiru kana arguu, ifa arguu, jireenya arguu kanatti akka dhuftan waamicha isinii gochuun barbaada. Kanaaf jaalalli waaqayyoo karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nu dhufe kun egaa dubbii guddaadha. Jaalalli kun ashuraansii guddaadha. Ashuraansii otoo hin ta'in ashuraansiidha. Ashuraansii jechuun kun maali? Wanna mamaa hin qabne, wanna hojiirra ooluunsaa hin hafne, wanna waa tokkoyyuu isa oolchuu hin dandeenye, wanna waa tokkoyyuu isa maksuu hin dandeenye, yaada waaqaa, mirmadummaa waaqaa, olaantummaa waaqaa keessa waan jiraatu jechuudha. Ashuraansiin yeroo baay'ee wanna paartii lamarraa jecha biizinasiitiin agriimentiidhaan yookaan waliigalteedhaan murtaa'u tokko absoluutii miti. Ashuraansiin haga tokko waa tokko hojjechuu danda'a. Inni kun garuu konfidensii guutuu waan raawwatamaan isaa guutummaadhaan ta'e waaqayyoon karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nu kenne ta'uusaa argitu. Kanaaf warra afaan Giriikootaatiin gaafa laaltan dubbiin isaa kana caaladha. Maaliif kun immoo depend on God waaqayyo irratti kan hundaa'edha. Nama irratti miti, of irratti miti, nurratti miti. Kanaaf otoo cubbamtoota taanee jirru Kiristoos nu du'uu isaatiin hagamma waaqayyoon akka nu jaalate mul'isa kan jedhu kuni waaqayyo irratti hundaa'a malee fayyinni keenya nurratti hundaa'a miti. Waaqayyotu jaalala isaatiin dhiiga isaa gannaquun fayyina nuu kenne malee nutu fayyina dhiiga keenya gannaqee argate miti. Nutu fayyina dhiiga keenya gannaqee namaa kenna miti. Eenyumtu kennuu hin danda'u fayyina namaaf. Kanaaf fayyinni nuu kenname kun fayyina dhoksaa yookaan immoo namni hin argine otoo hin ta'in karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin kan as ba'e, kan mul'ate, araara guddaa kan ta'e,
fannoo irratti dhiiga gannaquun kan hojiin isaa practically mul'ate jechuudha. Kanaaf waaqayyoon kana nu godhe. Kanaaf gara biraatiin security illee miti. Yookaan immoo security jechuun kun egaa nageenya qabaachuu ta'uu danda'a, safety qabaachuu danda'a. Garuu haga tokkoonni kun safetyin kun karaarraa maquu danda'a. Guutummaa guututti hojiirra ooluu baachuu danda'a. Security yeroo jennu akka lafa addunyaa kanaatti jechuu kooti. Inni waaqayyoon nu kenne kun assuransiin kun guutummaan isaa mamaa kan hin qabne, hojiirra oolumsaa kan hin oolle jechuudha saba waaqayyoo. Kanaaf macaafa Ibrootaa boqonnaa 6:11 gaafa laaltanii waaqayyoon abdiin nu kenne kun guddaa waan ta'eef isa kan haga dhumaatti otoo eegdanii hin barbaanna. Fiixa bahiifni isaa mamaan qabu, fiixa bahiifni isaa dogoggoran qabu, fiixa bahiifni isaa shakkiin qabu dubbii waaqayyoo kana dubbata. Yeroo baay'ee namoonni yeroo tokko fayyina waaqayyoon nu kenne kun hin xumuramne yaada jedhu qabu. Kuni akka dubbii waaqatti sirrii miti. Maaliif waaqayyoon fayyina nu kenne progress irra jira miti yookaan immoo ganaa raawwatama miti. Waaqayyoon fayyina nu kenne raawwatameera. Kanaaf fannoo irratti gooftaan keenya waa hundaa raawwateera, xumureera, fiixa baaseera. Kanaaf wanni keessa baanu har'a bu'aacee baay'ee qabaachuu danda'a. Garuu walumaa gala gaafa laallu waaqayyoon fayyinni nu kenne mamaa kan hin qabne, shakkii kan hin qabne, jaalalli isaa fannoo irratti dhiiga gannaquudhaan kan raawwatame waan ta'eef waaqayyoon jireenya keenya akkaataa kanaan fiixa baaseera. Kanaaf har'a kana shakkuu maalirraa dhufa? Kana yoo ta'e egaa erga fayyinni keenya raawwate nuyi waan barbaanne gochuu dandeenya jedhu namoonni itti aansanii. Kanas miti dubbiin. Fayyina waaqayyoon nu kenne fayyina akkas nu godhuu miti saba waaqayyoo. Daa'imni dhalattuun yeroo dhalattu, daa'imni xiqqoon yeroo dhalattu maal yaaddii, maal barbaaddii, harma haadhaa nyaata dhugaatii nama baruu barbaaddi miti. Namoonni waaqayyoon fayyines jalqabumarraa namni waaqayyoon fayye tokko fedhiin isaa gaarummaa waaqayyoo barbaadu, galata waaqayyoof galchuu, waaqayyoof deebisuu, waaqayyoo barbaadu, isa tajaajilu, isaaf jiraachuu haga waaqayyoon bara dinsen kenneef macaafa Ibrootaa boqonnaan 6:11 akkana isinitti himaatu. Kanaaf namni jeenulli waaqarraa dhalate, dhuguma waaqarraa dhalate tokko, ilmoo waaqayyoo ta'e tokko yaanni isaa yeroo hundayyuu waaqa gammachiisu, waaqa tajaajilu, waaqaaf jiraachuudha malee takkaa fayye jedhee waan biraatti double personality akkasii qabaachuu hin danda'u. Kuni fayyina dhugaa hin taanedha. Kuni nama waaqayyoorraa dhugaadhaan hin dhalannedha. Kuni akka Maatiyos boqonnaa 7:21 namoota akkasiiti. Waaqa tajaajilleerra, si ergamneerra, dhibamaa fayyifneerra, bara baay'ee waldaa gaggeessinee jirra. Dhumarratti garuu isin hin beeku warra jedhaman. Soba wanni akkasii. Kanaaf waaqayyoon jireenya keenya irratti wanni raawwate kun kiristaanonni yookaan amantoonni yeroo hundayyuu waaqa fuulduratti galataan, gammachuudhaan, araaraan, jaalalaan, dhiifamaa waaqayyo fuulduratti akka deebinu nu godha malee fayyinni waaqayyo erga fayyine akka barbaanne akka nu taasisu miti. Neecharii akkasii hin qabu, DNA akkasii hin qabu. Fayyinni waaqayyo namaaf kennu. Kanaaf namoonni fayyine jedhan tokko karaakterii akkasii hin qaban taanan, amala akkasii hin qaban taanan rakkoon jireenya isaaniirra jiru jalqabumarraa maal akka ta'e xiinxaluun baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee namoonni wangeela yeroo dhagan bakka baay'ee of eeggannaadhaan dhaga'uu barbaadu. Hin fayyine, fayyinni keenya raawwanne. Kun dhugaa miti. Fayyitan nuun jettu. Wanni raawwatamee jiru jettu. Assuraansii arganne jettu jedhanii namoonni shakkiidhaan wangeela gooftaa keenya isa nama dubbise kun ifatti wangeela jiru kan akka shakkan yookaan immoo akka jireenya isaanii keessatti wanni kun hojiirra oolle shakkaa dhaggeeffatu. Kanaaf jireenya isaanii jijjiiramu. Waaqayyotu nu fayyise. Dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gannaquudhaan jaalala isaa nutti mul'ise. Inni kun immoo dheekkamsarraan oolche isatti gammanna isaan jiran. Kanaaf kanan dhaggeeffannu taanan kanatti hin gammannu taanan wangeelli keenya maalirree saba waaqayyo. Kanaaf namoonni sababa adda addaatiin kana kan dubbachuu barbaadan jireenya kiristaanaa jal'abaa godhaa jedhanii yaadu. Akkas jennee yoo dubbanne wangeela dubbata taanan dubbachuu qabna. Wangeela jedha taanan haasa'uu qabna. Wangeela barsiisa taanan barsiisuu qabna. Macaafa qulqulluu keessatti waan jiru nuni yaada namaa, fedhii namaa, namoonni akkasitti yaadu, akkanatti yaadu, akkas jedhu jechuudhaan yaada waaqayyoo yookaan dubbii wangeelaa isa mirmadummaa guutuu qabu, isa hafuura qulqulluu nutti dubbatame, isa hawaaraatonni yookaan immoo ergamtoonni waaqayyoo otooriitii guutuudhaan, aangoo guutuudhaan waaqarraa dhagaanii nutti barreessanii dabarsan kana dubbachuun dirqama keenya. Nama wangeela dhaggeeffannu, dubbannu, barsiifnu yoo taane jechuu kooti. Kanaaf
namoonni kana dhagaanii wangeela irratti dadhabaa ta'u jedhu. Dhugaan isaa faallaa isaati, oppoziitii isaati. Maaliif oppoziitii isaa ta'a? Namni wangeela sirrii dhagaye maal ta'a? Hin jabaata. Waaqaaf galata galcha. Kiristaana gaarii ta'a. Kiristoos fakkaata. Wangeela sirrii namni dhageenya maal ta'a yeroo hundayyuu dadhabaa ta'a. Faallaa kanaati. Fayyinni kee kanaa raawwatama hoo jedhan namoonni fayyina isaanii raawwachuu irratti dhamaa ba'u. Irratti dhamaa ba'u fayyina isaanii raawwachuu waan hin dandeenye maal ta'u? Hin kufu achumaan kufaniif. Fayyina Waaqayyoo nu raawwate galataa Waaqayyoo fuulduratti deebina malee. Waa fayyinee Waaqayyoo galateeffanna malee. Waa fayyinee Waaqayyoo tajaajilla malee. Waa fayyinee ilmoo Waaqayyoo ta'uu keenya namatti himna malee. Ganaa waan fayyinuuf fayyina argachuuf Waaqayyoo fuulduratti krediitii yookaan immoo waan tokko tokko raawwachuu Waaqa fuulduratti deddeebinaa miti. Akka amantoonni adda addaa amantaa gara biraa qaban warroonni adda addaa jedhan. Yaada akkasii miti wangeelli keenya kan qabu. Ijoollee Waaqayyoo waan taaneef. Dhiigni Kiristoos waan nu fayyiseef. Isa fuulduratti qajeelota waan taaneef. Ija isaatiin gaafa laallamnu ijoollee Waaqaa waan taaneef Waaqa fuulduratti akkaataa kanaan dhiyaanna saba Waaqayyoo. Kanaaf jalqabarraa jalqabee Waaqayyoon ilmoo namaa yeroo dhuumu yaanni Waaqayyoo hin jijjiiramne. Cubbuu Addaamiinillee yaanni Waaqaa hin jijjiiramne. Macaafa seeraa uumamaa irratti boqonnaa 3:15 irraa jalqabnee gaafa laalta Waaqayyoo yaada isaan jijjiira. Cubbuun ilmoo namaa Waaqayyoo yaada isaan jijjiirsa. Waaqayyoon mirmadummaa guutuu qaba. Waaqayyoo waan ilmoo namaa hojjettu, waan gara fuulduraa jiru, waan ta'uudhaaf deemu Waaqayyoon beeka. Kanaaf jalqabumarraa jalqabee yaada ilmoo namaatiif qabu Waaqayyoon hin jijjiirre. Karaa Addaamiin cubbuu keessa seene, karaa Addaamiin duunii dhufe, karaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin fayyinni araarri dhufe. Macaafni Roomee kana kan dubbatu. Kanaaf karaa nama tokkootiin duunii dhufe, karaa nama gara biraatiin karaa Kiristoosiin immoo fayyinni jireenyi bara baraa dhufe jedha macaafni qulqulluun. Kanaaf cubbuu isa original sinii qabnu Waaqayyoon karaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin maal godhe? Hinaqe, dilliit godhe, karaarraa makse, hin irraanfate, dhiifamaan bira darbe jechuudha. Kanaaf amalli Waaqayyoo yeroo hundayyuu dhiifama qaba. Amalli Waaqayyoo waan baay'eedha. Jaalala, qulqullummaadha, dhiifama. Amala Waaqayyoo maal lakkoofneef? Hundumti kun Waaqayyoo keessa mirmadummaa Waaqayyoo keessa jiru. Waaqayyoon guutummaa jaalalaan kan guutame, Waaqayyoon qulqullummaan kan guutame, Waaqayyoon dhiifamaan gochuun kan guutame, Waaqayyoon eebban kan guutame, Waaqayyoon jireenya namaa karaarra buusuun kan guutame. Maaltu lakkaa'ameedhuma amala Waaqayyoo? Amalli Waaqayyoo qulqulluudha. Kanaaf qulqulluu Waaqayyoon keenya qulqulluudha. Kanaaf ijoollee isaallee Waaqayyoon gara qulqullinaatti waamuudhaaf karaataa kanaan dhufe. Macaafni Roomee kuni egaa gaafa laallu warra Yihuudootaa baay'ee namoota xiqqoo ta'an yookaan lakkoofsi isaanii baay'ee xiqqoo ta'anitti barreeffame bara san 57-58 jedhamee yaadama. Warra kiristaanatti konvertir ta'an kanaaf dubbii Waaqaa gara garbicha yookaan immoo ergamaa Waaqayyoo kanaan barraa'e yookaan Waaqayyootu gara isaanitti dubbate jechuudha. Kanaaf maaliif macaafni kun barraa'e gaafa jettanii ilaaltan riiziniin isaa yookaan sababni isaa waan tokko dubbachuu dandeenya. Akkuma wangeela asumarraa arginutti jechuudha macaafa Roomee kanarraa. Waaqayyoon macaafa Roomee boqonnaa 1 lakkoofsa 16-17 gaafa laaltan ani wangeelatti illee ya'u inni humna Waaqayyoo isa warra amananitti hundumaa duraan dursee warra Yihuudootaa akkasuma warra Girgootaa fayyisuudha. Kanaaf wangeelatti yeella'u, wangeelatti hin qaana'u, wangeelatti duwwatti hin jedhu inni warra Yihuudootaa warra Girikootaa kan fayyisuudha Waaqayyoon baase. Kuni oduu gammachuudha. Kuni good news'idha. Kuni oduu gammachuu gara keessanitti. Kanaaf Waaqayyoon qajeelummaa, gaarummaa gara wangeelatiin ilmoo namaatti lallabuuf barraa'e wangeelli kun. Macaafni Roomee kun gaafa laaltan. Qajeelummaa Waaqayyoo namaaf kennu amantaa irratti hin hundaa'a. Lakkoofsa 17 laaltan. Amantaa irratti dhaabata. Gara amantaattis nama geessa. Wangeelli gara namitti nama geessa. Gara amantaatti nama geessa. Kanuma dubbii Waaqayyooti gara amantaatti kan nama geessu. Kanaaf ergaan warra Roomee boqonnaan 1 lakkoofsa 17 kana gaafa laaltanii gara amantaatti nama geessa. Amantaan kunillee namootatti akka himnu, akka lallabnu, akka barsiifnu, fayyina jireenyatti nama akka finnu, qajeelummaa Waaqayyoon nu kenne kan namatti akka dhuga baanu, nama fuulduratti Waaqayyootti akka galataan dhiyaannu kan godhudha jedhamu. Kanaaf oduu gaariitu gara addunyaa kanatti dhiyaate. Kanaaf macaafni Roomee kuni oduu gaarii kara addunyaatti, kara dabdootaa, kara nama dukkana keessa jiru, kara nama abdiin qabne
oduu gaarii, oduu fayyinaa, oduu gaarii, oduu ifama argachuu, oduu ifatti bahuu, oduu jireenya qabaachuu gara ergaa kanaatiin namootatti lalla. Kanaaf Waaqayyoon kanaaf gaarummaa isaa nama fuulduratti as baase jedha. Kanaaf qajeelaa ta'uun kun yookaan justify ta'uu Waaqa fuulduratti yookaan immoo qulqulluu ta'uun qajeeloo ta'uun kun karaa ayyaana Waaqayyootiin kan ta'e kun yeroo hunda kan raawwatamaa deemudha. Progressively Waaqayyoon jireenya keenya transformer gochaa lifestyle keenya jijjiiraa Waaqayyoon fakkeessaa kan deemudha. Fayyinni keenya kan raawwatamedha. Garuu Waaqayyo fakkaachuun kun waa walirraa hin cinnedha saba Waaqayyo. Waa walirraa hin cinne. Waaqayyoon yeroo hundayyuu transformation yookaan jireenya keenya irratti raawwatamu karaa dubbii isaatiin yeroodhaa gara yerootti jireenya keenya transformed jijjiiraa karaatti deemudha. Kanaaf wangeelli kun kanaaf kan barraa'edha. Jireenya keenya oduu gaarii fidu, erga oduu gaarii fidee booda immoo jireenya keenya maal gochuu? Karaarra buusuu, jabeessuu, transformed gochuu, Waaqayyo fakkeessuu, Kiristoos fakkeessuu, gorsa hafuura qulqulluu dhaggeeffachuu. Akkaataa kanaan kan barreeffame, kanaaf kan barreeffame. Kanaaf macaafni Roomee kun yeroo laaltan macaafa guutuudha. Boqonnaa 16 qaba. Waa'ee macaafa kanaa haasofnee fixuudhaaf yeroo dheeraa fixa. Walumaa gala guraafa laaltan macaafni kun bakka lamatti qoodamuu danda'a. Boqonnaa tokko gala boqonnaa 8 eebba Waaqayyoon ilmoo namaatiif godhe. Akkuma boqonnaa tokko irraa ammas ni dubbisuudhaaf laale. Boqonnaa 5 kanallee dabalee jechuukooti. Walumaa gala eebba Waaqayyoon ilmoo namaatiif godhe. Araarri Waaqayyoon ilmoo namaatiif godhe. Dhiifamni ilmoo namaatiif Waaqayyoon godhe. Gaarummaa Waaqayyoon ilmoo namaatiif godhe. Over and over again irra deddeebi'ee karaa adda addaatiin Waaqayyoon maal akka hojjete macaafa Roomee kana boqonnaa tokko gala boqonnaa 8 irra deddeebi'ee hima. Eessaa dhufne? Cubbuu maalii keessaa dhufne? Duunee turre. Amma garuu kan Kiristoosiin fayyineerra. Ayyaana Waaqayyootiin fayyineerra. Jireenya arganneerra. Nama taaneerra. Ifatti baaneerra. Ilmoo Waaqayyoo taaneerra. Kuni mamaan qabu. Kuni tasayyuu dogoggora tokko hin qabu. Jedhee erga ibsee booda. Erga sanii booda immoo gara biraatti lakkoof boqonnaa 8 kanarraa haga boqonnaa 11 gaafa laaltan sagalee 11 waa'ee warra Israa'elootaa kana erga dubbate waa'ee kana erga ibsee booda boqonnaa 12 irraa jalqabee lakkoofsa 2 irraa gaafa laaltan lakkoofsa 1 irraa gaafa laaltan egaa Waaqayyoon erga kana godhe erga sin eebbise erga Waaqayyoon kana raawwate erga Waaqayyoon jireenya keessan du'a isaatiin ilma isaatiin sin araarse isin immoo akkamitti jiraachuu qabdu gaa lafa addunyaa kanaa nama addunyaa kanaa fakkaatina cubbamtoota fakkaatina nama moofaaf fakkaatina jedhee kanaaf walumaa gala akkuma dura dubbadhe boqonnaa tokko haga boqonnaa 8 9 10 illee 11 illee itti dabalee jechuukooti bakka tokkotti ilaaluu dandeenya boqonnaa 12 haga boqonnaa 16 immoo bakka tokkotti ilaaluu dandeenya. Kanaaf Waaqayyoon ergaasaa macaafa Roomee kana keessatti karaa adda addaatiin namoonni akka hubatan akka baratan akka jijjiiraman akka ilmoo Waaqayyoo fakkaatan macaafni Roomee kana barachuun macaafa kakuu haaraa keessaa dubbii hundee qabu tokko saba Waaqayyo. Namoonni jireenyi keessan akka karaarra bu'u barbaadan namoonni wangeela keenya hubachuu barbaadan wangeela Maatiyos, wangeela Yohaannis, wangeela Maariqos dubbisuun, wangeela Luqaas dubbisuun barachuun gaarii. Hunda caalaa garuu macaafota wangeela keessa jiran kana fakkeenyan karaa qabatamaa ta'een jireenya ilmoo namaa keessatti seencharii jalqabaatirraa kiristaanota baay'ee bira ga'uudhaan macaafa Roomee kana hubachuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Isatu ta'e kanaan dura. Namoonni kiristinaa keessatti dubbii gurguddaa hojjetan hunda macaafa Roomee kanarraa hubannaa argatanii barumsa argatanii transformationii Waaqayyoon isaanitti fideen namoota bira ga'aniiru. Kanaaf macaafa Roomee kana hubachuun baay'ee barbaachisaa akka ta'e isinitti dubbachuun barbaada. Kanaaf Waaqayyoon jireenya isaa jireenya keenya jijjiireera. Jireenya keenya cubbuurraa gara fayyinaatti jijjiireera gaafa jennu nuyi du'aa turre akkuma dura dubbachaa ture karaa Addaamiin du'aa turre namoota jireenya bara baraatiin firdii Waaqaa jalama ture. Nama firdii Waaqaa ture kana Waaqayyoon ilma isaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nu duudhaan jaalala isaa nutti mul'ise. Waa'ee jaalala maalitti beekna otoo Kiristoos du'uu baate? Jaalalli keenya akkoo jaalala dukkanaati. Jaalala tokko iyyuu hin beeknu. Kanaaf macaafni Galaatiyaa boqonnaa 4 lakkoofsa 4 laala. Yohaannis wangeela Yohaannis boqonnaan 1 lakkoofsi 14 maal jedha? Waaqayyoon inni Kiristoos mataan isaa foon uffatee nu gidduu buufate. Nu gidduu dhufe, nu bira taa'e. Inni sagalee ture.
inni waaqayyo ture foon uffatee nu gidduu buufate jireenya isaa nutti mul'isuudhaaf jireenya isaa jireenya keenyatti jijjiiruudhaaf. Kanaaf waaqayyoon garuu utuma nu cubbamtee taanee jirru Kiristoos nu du'uu isaatiin eenyutu nama aduu danda'a? Eenyutu nama aduu danda'a? Har'a nama cubbamaadhaaf sanu. Baay'ee nama cubbamaa iyyuu taanee nama cubbamaa fotoo duune fayyisuu hin dandeenyu. Cubbamaa waan taane mataan keenya. Kanaaf absoluutli nama du'a bara baraatti irraa oolchuu kan danda'u nama qulqulluu ta'e firdii waaqaa isarra kan dhufe waaqayyoon bakka namoota hundaa kan adabe gooftaa keenya Yesuus Kiristoos duwwaadha. Karaa biraatiin fayyinni tokko iyyuu jiraachuu hin danda'u. Nama cubbuu namaa kana adabamuudhaan waaqayyo gammachiisuu kan danda'e waaqayyo fuulduratti urgaa'uu kan danda'e waaqayyo biratti fudhatama argachuu kan danda'e aarsaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo irratti ol bahee fannifamedha. Kanaaf wangeela keenya keessatti waa'een Kiristoosii fi waa'een fannoo dubbii ijoodha, dubbii giddu galeessa, piilarii wangeelaati jedhamee yeroo hunda kan dubbatamuuf. Kanaaf nu yeroo dhalannu cubbuudhaan dhalanne. Namni dabaan dhalata jalqabumarraa daa'imni namni guddaan whatever namni barbaade hundumtuu yeroo dhalannu jallinaan cubbuudhaan waan dhalannuuf waaqayyo wajjin diinummaa waaqayyo qabaanee dhala. Kanaaf macaafa Roomee boqonnaa 3 lakkoofsa 10 gaafa argitan caafanni qulqullaa'aan namni qajeellan hin jiru lakki tokkollee hin jiru namni tokkollee hin jiru macaafa Roomee boqonnaa 3 lakkoofsa 10 gaafa argitan. Kanaaf caafanni qulqullaa'aa waa'ee kanaa kan dubbatu namni tokkollee hin jiru. Namni tokko dabaa kan hin ta'in namni tokkollee jechuun tokkotti hin jiru duwwaadhaa jechuudha. Yeroo baay'ee namoonni asirratti hin dogoggoru. Kanaaf tokkollee hin jiru jechuun namni tokkollee hafe hin jiru. Kanaaf dhiigni Kiristoos nama hundaaf barbaachisaadha. Jaalalli Kiristoos, araarri Kiristoos, gaarummaan Kiristoos eenyuma nama jedhame hundumaaf waaqayyotti nama araaramuu barbaadu hundumaaf barbaachisaadha. Kanaa kanaan duwwaadha dhugni cubbuun namaa qulqullaa'uu kan danda'u. Macaafa faarfannaa boqonnaa 51 lakkoofsa 5 gaafa argitan Daawit rakkoo baay'ee keessa gaagama yookaan bu'aacee cubbuu rakkina dhiphina baay'ee keessa erga bahee booda waaqayyoon akkaataa kanaan maal nutti dubbate maal bara san dubbate mee ilaala maal akka jedhu boqonnaan 51 lakkoofsa 5 kunoo haati koo ishiin garaatti na baatte ishiin cubbamtuu turte anis yakka ta'een nan dhaladhe jedha. Kanaaf haati koo mataan ishee yeroo na deessu cubbamtuu turte anis cubbuudhuma kanaan nan dhaladhe jedha. Haati garaatti baattu cubbamaa turte anis cubbuu kanaan nan dhaladhe. Egaa kana caalaa wanni nama cubbamaa ta'uusaa jechi namatti himuu danda'u waan jiru natti fakkaata. Maaliif waaqayyoon gaarummaan isaa nama cubbuu jallaa bara baay'ee as keessa ture kana keessaa ridiimdi gochuudhaaf fayyisuudhaaf karaatti deebisuudhaaf as baase. Kanaaf original sin yookaan immoo jalqabarraa addaamirraa cubbuun dhufe kuni karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin fayyina argata. Amma actual sin immoo jira. Actual sin jennu maali? Namni gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin fudhatu taanaan firdii jala jira. Karaa addaamin cubbuu dhufe hunda gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nurraa qulqulleesseera. Nama hundumaaf nama ilmoo namaa jedhamu hundumaaf wangeelli keenya fayyina ta'ee as ba'e. Namoota xiqqaa, namoota muraasa, nama lamaaf, nama seencharii duraatti irra turan, seencharii 19 irra turan, 20 irra turan miti. Fayyinni gooftaan keenya waaqayyoon karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kenne nama hundumaaf. Garuu namni hundumtuu kana fudhatan taanan fayyuu hin danda'an. Kanaaf firdiin bara baraatti kan jiraatu koo waan gara biraatiin miti. Ilma waaqayyoo gooftaa Yesuus Kiristoos fudhachuu dhiisurraa cubbuun kana caales hin jiru. Isa fannoo irratti fannifame. Isa ilmoo namaatiif dhiiga isaa gannaqe. Isa araara waaqayyoon karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos as baase kan deny gochuu, reject gochuu caalaa cubbuu guddaan hin jiru. Kanaaf isa cubbuu kana dhiisanii waaqayyo fuulduratti dhiyaachuun firdii guddaa jala nama buusa. Kanaaf waaqayyoon gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin fayyina fide kana, gaarummaa fide kana diduun wangeela fudhachuu dhiisuun firdii bara baraa jala nama buusa. Sababni tokko jiraachuu hin danda'u asirratti. Sababni tokko filsifinnaan baay'een jiraachuu danda'a, saayikolojiin baay'een jiraachuu danda'a, seenaa baay'een jiraachuu danda'a, beekumsi baay'een jiraachuu danda'a. Wanni baay'een jijjiirame ta'a. Yeroo hundayyuu garuu kan hin jijjiiramne fayyinni karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos duwwaa ta'a. Karaa biraan jiru. Karaan biraa fayyinni hin jiru. Karaa dhiiga isaa duwwaa jira. Karaa araara isaa duwwaa jira. Karaa gaarummaa isaa jira.
namni karaa kanaan dhufu dhiiga gooftaa keenyatiin hin fayya. Namni karaa kanaan hin dhufne firdi jala jira. Firdiin isaa kan jala inni jiraatuuf Addaam waan cubbuu hojjeteef miti. Addaamiin cubbuu hojjetame gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nama hundaaf du'eera. Du'a nama hundaaf Kiristoos du'e kana namni hundi garuu hin fudhatu taanan firdi waaqaa jala jira jechuudha. Kanaaf Waaqayyoon nu eebbisee wangeela akka hubannu karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ija keenya bane ulfinni isaaf haa ta'u. Kanaaf yeroo isaa ga'u macaafa Galaatiyaa kanarratti gaafa laaltan yeroo isaa ga'u Waaqayyoon maal godhe? Ilma isaa tokkicha Maariyaam durbaarraa karaa hafuura qulqulluu dhalatee nama isaa fayyise as ba'e cubbamtoota qulqulleessu Waaqayyoon as ba'e. Kanaaf jireenya isaa Waaqayyoon jaalala isaa nurratti mul'ise. Jaalala isaa nurratti demonstreeted godhe. Nurratti mul'ise. Jaalalli Waaqayyoo jireenya keenya irratti mul'ise. Du'a bara baraa Waaqayyoon jireenya gaalaatiin nu jijjiire. Gaarummaa isaa jireenya dhiphinaa nurra jiraachaa ture Waaqayyoon isaa nu jijjiire. Kanaaf kunillee akkuma dura dubbachaa ture Waaqayyoon jireenya kana kan kenne namoota du'aniif, namoota cubbuu jala jiraniif, namoota humna hin qabneef, namoota diina waaqaa ta'aniif, namoota bara baraan firdii waaqaa jala jiraniif Waaqayyoon jaalala isaa gaarummaa isaa kana kenne. Kun nama ajaa'ibu, kun miraakilii guddaa miti, ajaa'iba guddaa miti, wanna kana caalu maali? Fayyina jireenya bara baraa kan caalu, gaarummaa eebba bara baraa kan caalu, dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin fayyuu kan caalu maaltu jirame? Jaaman arguudha, du'aan ka'uudha, du'aan ka'ee deebi'ee du'a. Jaamanii ijji isaa har'a fayyee boru deebi'ee du'a. Garuu garaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ijji isaa kan baname. Karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin nam du'aa ka'e fayyina kan argate jireenya bara baraa qaba. Eebbi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irra jira. Kuni jireenya namaa kan hin tuqne wanni nama jireenya namaa tuquu danda'u hin jiru. Kuni kan nama hin jajjabeessine wanni nama jajjabeessu dhufuu hin danda'u wangeela keessa.